Baddaa gammoojjii teettanii warri nu daawwachuu jirtan daawwattoota yooyyaa babaaroofa fayyaa nageenyi san badhaadha. Tun dookumenterii gabaabaa seenaa jireenya shalaqa jaatanii alii tan irra qopheesse. Jabaaf jan eegi mootummaan biyya harka qabu kun dhufe fixan as cobxee dhaban naafaaf bal'aa tolchan maraachisan du'aaf jireenya jidduutti hambisan edanii keessan ba'an. Oromiyaa kaabaaf kibba baaf jidduu yoo waan mootummaan kun Oromoo tolchu wal gaafadha jedhan taman tokkootu hagi hin qabdu. Oromiyaa gam kibbaallee wanni inni booraan tolchu waan tan jedhanii dubbatanii fixanii miti. Eegi mootummaan kun dhufe godini Booranaa godin Hardhallee yuunivarsiitii hospitaal maqa qabu koolleejjii maqa qabdu warshaa fooniif gogaa horii hasilaa uummatii miliyoon hedduu irra qarqaaramuu danda'u tokkollee hin qabne. Godin laftii akka layee goofaa tamal aadaatiin bisaan baasanii irra qarqaaramuu qofa adoo hin ta'in akka maddi qaroominaatiifuu ooltu irreen irra fuudhanii naannoo Sumaaleetiif kennan. Qabeenyi horii kabiyyitii koortuun kun sila naannum tanaa dhufa. Naannoon tun ammallee lafa adda bilisummaa Oromootti keessa jira jedhanii baruun baraan uummata itti walaasisanii namidhaaf ijjeechaan oolmaa bultii dhowwaa ba'an ammallee tum jiran. Jabaa akka kanaan fixan keessa tokko shalaqa jaatanii alii tandhu bulcha godina Booranaa kaduriiti. Shalaqa jaataniin nama Booranaa ka mootummaan kun gaaf dhufe bara 1992 fixe keessa tokko. Jaatanii ali'een bar jireen isaatti nama akkami ture? Uummata Oromoo kan irra dhalate qarqaaruuf maal hojjeta ba'e? Tanirratti jaarroti biyyaa namitti dhiyeenyaan shalaqa jaatanii beekuuf namis waliin guddateef is waliin barate ka dubbis qaba. Agumuummeetti itti dhiyaadha. Kaan magaalli qeerramsa jedhaan, kaan tokkichi gumii hagamuma mul'atu jedhaan, ka hormarbaan dhoowwan jedhulleen hagi hin qabu. Ka jaba biyya biyyee jedhu edaniitu keessan baane. Walumat deebisi ilmi alii tandhu. Guddisaa tokaarruu shalaqa jaatanii alii ilmi sabboof goona ka beeku omedduun beeka. Ijoollee barsiifadha, mandira ijaarradha, beesse baankii naqadha, lafti teessan lafee teessan, lafee teessan jabeeffadha, afaan biyya baradha. Gorsan sadeen garum inni deemetti afaan hin dhaban. Qara ammoo biyyi kee deeme lafa qotadha, loon gurguradha, ijoollee barsiisa, mana ijaarradha, baankii banadha. Loon kun ka'eennu abbaan loon kaname kan cufuma guldeeme bonu waliin du'ani jedhee dubbata. Wa baradha, ijoollee teessan cufa barsiisa jedhee kisa cufa qaraa haraafeele dhufe akkasitti nama gorsa ture akkam beeka. Daa'imni tokko dhalatee haadha fincaaniin tortorsee abbaa dhungoon afaan coollessuu qofa adoo hin ta'in kaayoo gara addunyaa tanaa dhufeef qaba. Akkum jibichi moo adirra beessis jedhani nam namummaa qabu diqqeennumirraa kaasanii amalumaaf adab isaatiin beekan. Hiboo! Hibib! Dachii galma heera seera dhumaa! Haadha gootota bebbeekamaa! Biyya sirna gadaa! Kan mallattoo ishiyoodaa! Biyya uumaa badhaadhee nutti biroobe! Intala haadha beekaa ilma abbaa dhalche beekaa jibbichi boruu kormaa warra loottisu beekaa ilma boruu kontaalaa lammii guddifte beekaa. Yaa ciichaa garaati yaani garaa keessi beekaa. Mucaan diqqaan yookaan intalti diqqoon adumaan haadhaati baatee ollaa reera hin dhandhe ergaman keessa haadhaaf guutti yookaan guuta. Bud'uunu bunaa guuruu jalqabee aga mogga reeraa keessaa barcuma teessuma namaa guuruu dhaqqaba yookaan dhaqqabdi. Aatis laayif ergattu hardhuma nama ergaa argattee rifanoo buufattee ollaa keessummeeffatte. Gurbaan diqqaan wagara jiran tikilmooleetii jalqabee agi tikloonii isaanii bir dabree baannat ollaa fuudhuu ga'a. Tissee tik guutee obaas oba guutee ergaan erga guutee gunnaa ganam guutee duula adamoo guuta. Gaaf kan hajaarrotii waan kee elmadhu waan kee ergadhu jette nama eebbiftu. Yoom kana kaadoo ganni isaa ergaa guutuu biraa if ergatan dhabaaf dharraa hin qabu yookaan hedduu jabaan hin dhalata yookaan ammoo barkeessa guddata. Tokko warri fiitii dhalata, tokko gosballoo dhalata, tokko fagoo dhalatee dhiyoo mul'ata. Jaatanii Alii Tandhu jannoomaaf jabeennallee walumaan dhalate. Jaatanii Alii gaaf lola jan gaaf dubbii jaarsa duulee mirgaan gala dubbi qoree gaaddisa kaasa gaaf siyaad barreen lafti hoobdii yookaan kuyyiisi keessa ejjit cuftiitii jedhee Soomaalee guddoo yookaan deggireet Soomaalee jaaruuf lafa agziwaayii kutachuuf lola biyya baafate. Waraanni Saayid Barree cibra Jaatanii Alii nageelle Booranaatiif gam dirreeti qabu irra tarkaanfatee Itoophiyaa gam kibba tuquu hin dandeenye. Achumatti ifirra goodanii dhowwanii akka inni xeerraa kibbi Itoophiyaa hin baane godhan. Tanaaf ijoolleen hardhalle yoo sirbitu. Woori horeeroo boruun boor waalayaan alii jaatoon boor jaatanii nadhee sargoon bool nu sargo'aanee boolladhoom adaa dibisaa waraabee adaari jirmaan arraabee jecha jaatoof hojii isaa faarsiti. Gaafa inni awraajja saadarii ta'e wanni jabaan tokko wanni dhaattu kenna dhalate waraana waraan karaa Soomaliitiin dhufe waraan Soomalii kana hadditti dhaabbate guyyaan inni akka tara wotaaddaraa ta'ee waraan kana keessa ejjee haadha guyyaa hedduu. Fakkeenya amma gaafa durii kan beeku keessa kaanaa kan illee waraan keessatti argamne keessa tokko doofii jiloo galoo waraan jedhanii nami guddaan tokko jirmoo diidaa jedhanii lubbuu isaa dhabe. Qaxomaaree jedhanii nama gurjiiti kulleen lubbuu isa dhabe waraan sun keessa jaatanii hin jira. Gaafa lafa Soomaliin gargarii kuttee Soomal abboo jettee isan Soomalii buuyyoo jettee nuu lafa goofaa fala'e irdariif borboru qubata. Akkasii dhuftee nurra moonaa jaarrattee horii keenya nyaattee aanan keenya dhuttee haga ganni tokkoof lama akkas nu keetteettee ganna sadeessoo irratti nu hadhuu feetee horii irreen qalattee aanan irreen dhuddee jette jaataniin dhufee mangistiin ammoo isiin armayaatee hiddii aatee ijoollee gaashuu gaaddisaa lama fixxe. Mangistiin booranii la shiftaa galee shiftaa dhufeetum hiddii loleetum namijjeese hirmejja irra fudhatan jedhe. Jaataniin ammoo booranii biyyuufi jira arda'uufi jira lafuufi jira madduufi jira nyaaphaa dhufee qabatee dheedumaan garuufi jira akka inni shiftaa hin ta'inii shiftaan qabatte. Anatti isan garsiisa kottaa laalaa jedhee nama fudhatee akkasitti dhufe. Maddi cufa xaafatee maddi cufa laalee eelaa toba laalee hara toba laalee ardaa quftumaa laalee ka buqqee baase ka dalleenni isaa hiddoo baase akkasitti dhufee laalee qoratee jaarrolee dheedaa akkas walti yaamee oba eelaa yaamee hara yaamee ballaalletti balballatti waacilletti goofatti la'eetti irdarii borboritti akkasitti kee deemee qoratee qarxaasii mangistii dhugeeffate dhaabbatee akkasitti. Akkasitti daanyaan irra dhugeeffate hirmejja akka namni hin doone malaan akka sayii hin doone akka namni hin doone nyaaphisulleen gabrumaaf garriifa akkasitti hamqaraa waliin nyaatanii dhuganii namuu akka hin doone akka namuu hin banne malaan jala deebisanii jedhee dhufe ammallee deebi'ee. Guyyaa kana ammoo hendegee fudhatee ol koftaa yaabbatee akkasitti dhufee anatti isaan deebiyaa jedhee guyyaa qaraa barreeffatee deeme. Guyyaa eegee deebi'e ballaalle taankii dhaabee waraana jalatti ballaalle akkasitti faaroo kaayee balballa waaroo dhaabee waraana nama qabu jalatti akkasitti hawrii badu dhufu kan nama deebisu akkasi kaayee malaan dhufee ammoo yoo isiinuu isanii naatu isiin kanam aate taate waraan ala dhufuuf waraani warra keettaa'u waladhee raayyaan baduun isa in ooltu akkasiin isan hin deebisanii malaan isan deebisanii kabbaadii dhufa kabbaadii isan gar inni dibbisee dhufuuf gar inni dhufuuf dheedhaa malee gar inni deemin dheetina jarii ammoo isan keessa haa loollee ka nyaattu aananillee ka dhuttu ana deebi'a jedhee akkasiin deebi'ee nu deebise. Akkasiin nu deebise ka bisaan hin jigin ka namni hin du'in akkasiin nu deebise. Waan guddinaaf jabeenni isaa ka beekummaa dandeettii isaa akkasiin deebise. Abbaadiin dibbisa. Abbaadiin dibbisa. Ellebiin narrisa. Ellebiin narrisa. Kikoosi shakkisa. Kikoosi shakkisa. Marsi mandarrisa. Marsi mandarrisa. Maasukaan dukkisa. Dhufeen duula kaasa. Karaa wal gaafata. Karaa wal gaafata. Duwwayaa hojjeta. Duwwayaa hojjeta. Soomali marsita. Soomali cabsita. Soomali galchita. Yaaballoo marsita. Jaatanii Alitaan bar 1941 godin Booranaa aanaa dirree ganda Meelbanaa dhalate. Haati isaa Ato Kaarruu Aliitiif Aab Alitaan dhu warrum horii horsiifatee jireen dhufi jiraatu. Jaatolleen namumti horii jabeessu yarsuma eegatan. Bar 1952 keessa is ganni 11 baadiyyaa fuudhanii barumsaaf Finfinnee galchan. Jaataniin ijoollee Booranaa tafulaa fulaa barumsaa Finfinnee galte keessa miilii isaa nama 31ti. Warri bar 1952 gara Finfinnee dhufe. Ijoollee 34 ta bar 1947 barumsaa Finfinnee dhufte walitti daramanii warrilleen barumsi ifii itti dabre. Manneen barnoota fulaa lama barate. Kutaa 1 ag 9 mana barumsa Madaane Alemitti. Kutaa 10 ag 12 mana barumsa sadarkaa lammeessoo Jeneraal Wengeet jirutti barate. Akka warris beek jedhutti gaaf barumsi irra jiru sunitti shalaqa jaataniin nam aadaa seenaaf argaa dhageettii uummata isaa barsiisotaaf barattoota mana barumsa isaa barsiisaa ba'e guddoo jaalatanillee jedhan. Yoo egaa seenaa kan quba qabaattanii namni karaa Booranaa Finfinnee dhumnee barnoota jalqabne nu nama 34. Waggaa 4 turree jennaan jaatanii ali kun warri karaa dhufu waan keessaa jaarsoo halakee jedhanitti jira. Obboleessi waliin dhalatanii fi ammoo gosaa fi hojjetuuf jarri lachuu isatti eegatamee dhufee. Nu gaaf karaa dhumne mani barnootaa kan nu galle Madaanii Aleb jedhan Finfinnee keessa. Ijoolleen eegee keenya dhufte nag 31 kan jeetti ijoolleen tunneen manuu sun galte achitti wal garbu isaan. Ariyaan man barumsaa inni itti barataa ba'ee Liivii jettiin. Liiviin maqaan biyyi Roomaa ka dhaloota Kiristootiin dur bar 59 dhalatee ag dhaloota Kiristootiin duuba bar 17 jiraate. Taades Liivii jedhama. Inni qabu namaa dhaloota illee hin jira. Barnoota mana barnootaa galee qabu ijoollee waan argan qajeelchee afaan qajeelaa ka waan kan qajeelchee namatti himuu danda'u. Keessumatti waan laf Boorana kan keessa dhagaye waan ilaan arge kan cufoo namatti haasa'u akkuma nam guddaa kaan wanni wanni isa cufti. Kan gulisumaa ijoolleen maqaa itti baaftu. Taateslif bar impaayar Roomaa keessa nam seenaa biyyi sunii barsiisaa kitaaba hedduu barreessuun beekamu. Akka Ariyaan jettutti tanaaf shalaqa jaataniillee maqaa wal fakkaatu sun baasaniif jedhan. Maqaan isiin itti baafte yoo gaafas barreessuun matsaafa biyyi Ingiliiza qophaa'e tokko jira March of Time achi seenaa biyya Roomaanitaan nam tokko seenaa Roomaa Roomaanitaaf jedha Liibii jedhanii jira nama kana Liibii jetteen isuma isaan waan inni waan Booranaa kana waan durii waan dhagachuuf akkuma nama argee akkuma nam guddaa kan nama taatu Liibii jettee maqaa itti baafte ijoolleen. Jaatoon barumsa sadarkaa lammeessoo fixannaan bara 1962 keessa leenjii poolisii ganna sadiif jedhanii buufata poolisii abbaa diinaa Finfinneetti ergan. Leenjii ganna sadeeni sun bara 1965tti qabxii olaanaan fixate. Akka ragaan man barumsa poolisii hagaaf leenjii poolisii fixate sunitti warri is waliin baratu nama jabaa ulfinnaaf jaalal namaa qabu filadha jedhanii jennaan harka 100 keessaa harka 92 is filatanii Haayil Sillaasee irraa badhaasa fudhate. Inni fuula deemtu fatti nama waliin hojjetan. Kan inni uummata keessatti kufuu nama walaa kanuu nama ture waan isa kan namni hin fudhatu. Namni hin fudhatee guldeemu. Nama dhugeeffatan. Nama waan qajeeltu namatti dubbatu. Yoo eega bal'innaan hin jette akka inni ilaalee nama nama jaalatu. Jaalala namaa san guldamii inni dubbatuuf hin jaalatu. Diqqaa guddaallee. Achiin duuba poolisii ta'ee waggaa 2 naannoo durii gamuu goofa jedhan tahaar uummata Oomoo jedhaniin tan keessa hojjeta ba'e. Taatullee gaafumsunu shalaqa jaataniin sirni bulchiinsa mootummaa abbaa irree suniif jilbiiffate hin beeku. Gaafuma leenjii poolisummaa irra jiru sunitti mootummaan waadaa leenjifamtootaaf gale guutuu didi jedhee waan mootummaan jedhe dida ba'e. Tan irratti arganii manqacoo yookiin adabbiif gar godin gamuu goofaatti ergan. Jaatanii nama yoo namaa wal arganii nam beekta namtu dubbiseetiin abbaa fedheen yoo taate nam walitti baay'isuuf dubbisee nam dur taa'ee waan cuuf nama dubbatu. Isaa gurbaa tokko jira Paawuloos Boggaalli jedhanii warri kun sullee namuu akka isaa afaan qabu warra kaan eegamanii jedhan warri barnoota fixee jennaan akka adabaatti gamgofaatti ergan. Wanni gamgofaatti erganiif karaan hin jiru yoo xiyyooraan deeman malee. Rakkoo jiru namni achi dhaqa. Achi gamgofaa karaa kan deemuu akka fedhan deemuu hin danda'an akka lafa isaan achi ergan. Naannoon gamuu goofata gaafasis itti ergan sun bulchiinsa naannoo tabar sun Itoophiyaan qabdu 14 keessaa tokko. Naannoo hiyyeetti waan hedduun duub jirtu hara hin qabdu. Yoo ammoo bokkaan ganna kadurii ji'a afuriyyuu gargar hin cinnu roobu naannoon sun laf cufaan gargar citti. Gaaf shalaqa jaatanii gamuu goofaatti ergan kan nama akkisaa mootummaa waan duri jedhe hin guunni jedhee is waliin falma ba'e. Nam Paawuloos Boggaalee jedhanillee walumaan achitti ergan. Gamoo goofaa laf daarii Keeniyaatiin wal ejjitu. Laf gochitii hedduun keessa jiraatu tayoo hedduu namilleen keessatti wal dhabee wal hadhu. Waraanni kun jireenyi biyya suni guddoo jiru harka fuudhe. Tan irratti lafti karaa manneen barnootaatiif waan sila namaa malee hedduu hin qabdu. Achi deemnanillee jaatanii nama waliin hojjetan achi jiru. Bulchaa, poolisii cufaanuu walii galan. Sun callaaniti uummata gamoofaa kana uummata hedduu kee jira. Amarfaa jiranii warra kana Booran cufaan waladhan. Warra kanallee haati danda'u jaarota warra Booranallee waraanni kun dhaabbatu irraa waan kan jalqabu. Achi hin turre wanta lama callaa achi ture Finfinnee deebi'uu Finfinnee deebi'ee hojii jalqabe. Ganna lamaan achi taa'ee jaatoon naannoo sun waan hedduun jijjiiree misoomse. Hojii inni hojjetan irraa jaalatanii eegee Finfinnee deebi'ee poolisii tiraafikaa ta'ee ganna 5 hojjete. Bara 1966 keessa ammoo biyyi Jeerman dhaqee ganna 1 leenjii saayinsii waraanaa barate. Bara 1972 keessa Yuunivarsiitii Finfinnee seenee barumsa jireen hawaasaa yookaan social study barate. Eegee bara 1973 keessa lafti waraan taate jennaan barumsa dhaabe. Bara 1974 keessa mootummaa Alsillaasee gargalchanii sirni bulchiinsa sanyii Solomoonik diigame jennaan lafa misoomsuuf uummata barsiisuuf jedhanii akka finni gaafasitti godin areeroo aanalee akka Bulee Horaa, Meeg, Mooyyaleef iddi lolaa if jala qabutti dabre. Aballi soodiyya. Labda koobodiyya. Mucaan lamiteella. Jaatanii bodiyya. Jaatanii jaatawa. Areeti gabaatawa. Areeti gabaatawa. Areeri barsootawa. Areeri barsootawa. Areegi barsootawa. Areegi barsootawa. Warrisaa waasootawa. Warratu waasootawa. Aqiini karaa mara. Aqiini karaa mara. Irree gadee gala. Ag mootummaan dargii baqatutti naannumtan bulcha ba'e waan inni barsun gosaaf ba'e hardhallee namu waan akka akka jedhe faarse. Jaataniin ammoo waan guddoo biyyaa ba'e culture revolution yookaan akka biyyi kuni yaada hamaa yookaan aadaa hamaa qabu jala qabee aga aadaa dansaatti biyya barsiisa ba'e hamtuullee akka hamtuut biyyi akka laalee dansaallee akka dansaatti biyyi fudhatee waan suni jaataniin biyya dur deeme biyya agarsiisa. Aadaa hamtuu keessaa tokko kan beeku durii akkuma beekame Booranaa fi gosi dhibiin yookaan Booranaaf Gujiin yookaan Booranaaf Arsiin yookaan Booranaaf Gabartii gosi hedduun gosi xixiqqoon yookaan gosi dhaattu sun jiru namni waan tokko tokkoon irra ka'ee bishaanii marraa bishaan haa ta'u waan dhibiif haa ta'u gosummaa haa ta'u walijjeessa ture. Waan sun ammoo eegi jaataniin awraajjaa sadarii ta'e jala qabee waan sun hin dhaabe. Karaan inni dhaabeen jabaan tokko akka wanni kun aadaa hamtuu biyya barsiisa ba'ee nama ammoo waan sun dhagaa'uu didallee aga ejjeecha lubbuutti tarkaanfii itti fudhatee aadaa hamtuu sun biyya keessa balleesse. Karaa aadaa dansaatiin ammoo guddinatti haa ta'u akka namni tika horii qofatti hin bullee akka namni qotatee buluu akka namni nagadatee buluu akka namni waan tokko qofatti adda dhaabbatee hin bullee gosa hojii hedduu itti dhaabbatee jiru kana tokko tokkoon biyya keessa deemee barsiisa ba'ee. Waan ayyaatanii ijaan hin agarre rabbi isaa araaramu ammoo nama ijaan argirra caalee beeka yaada isaa godaanaa tuni ammoo ijaan arge gaafa an biyya galee arabii dhabiiloon 30 dhaddaa naan jedhe biyya keessa illee gaattee galillee naan jedhe laa dulloomte illee galin dun naan jedhe waan yaatanii ali akka itti hujii beeku inni maqaa Sumaalee abboo diyatee kenna Oromoo jechuu yaadaan afaan bal'ifatee beektaa loluu hin danda'anu namni siyaasaan beektaa biyya jedha biyya onneetti kenna. Waan ga'ee jedhe warra bira jiru guyyaa san jenne siyaasaa jedhani yaatanii bor dhufa jedhaniitiin namuu laga bahee laga eela goofaa kun wayaa miicatee afan achi deemaa dhufee nagaa bultanii booran ee bultee bultiin nagaa yaa Oromoo ilmaan nagaa immoo fayyaa qabdanii ee wayaa afanii jedhan duuba miilaa irra deeme waan namni dubbatu laala beeyta namni dubbatu badaboota ija callaa kukkutan jedhani amma wayaa ta'an irraa bayeetiin isi wayaan tun ta'een nu jee tiyye ma dubbii dhaddere jeen an nama ati nama hooni kun midhaasaa fi afatte ma irra deemu maafi maafi nagaa fi dhadde jeen ma irra deenta ma irra deenta wayaa tiyya manaan hin jedhin jeen gadhumma gadhummaan teenna tana yareenni keenna kana yaroomini maqaa Oromoo yakkina jabaadha waan keessanti jecha adhana kunoo namni guyyaa san bira jiru nu ammoo siyaasaan biyya keessaan gaafana namni ammoo yaada kana beekta walta kennanii keessatti hojjetu shalaqaa sadheessa fa boruu dinne'ee fa karaa boonanaati Somaalee keessaa bahanii amma hidhuu walta godhatanii waan kanaan dalagu dubbii kana karaa booranaa namni qajeelche warra kana. Wal seenanii nama waliin barate nama Orontittii waliin barate gaafa maccaa tuulame warra akeeka Oromootu nuu kenne. Seegalti am godaanaa tun ifa Warra akeeka Oromoo karaa Booranaatiin hangafa Booranummaatiin hangafa Oromummaatiin warra fudhatee waan kana hojjate. Jaataniin aga achi dhufee takka kun mana kiyya hin jenne. Kun mana kiyya ammana jaarradhaa ammana haadha mana qabaadhee ilmaan dhalfadhaa yookaan ilmaan fudhadhaa yookaan horii qabaadhee horii kanaan badhaadhee akka dansaa bulle takka guyyaa tokko ta'an jedhiin halkanii fi guyyaa sabaa hojjechaa ba'e. Akka warri argee beek jedhutti shalaqa jaataniin qaroomaaf jabeen qof waliin dhalachuu adoon ta'in waragumaa multu. Yoo imala karaa deemullee horii akka maciis argee ka itti goree tissa nagaa hin fuudhin bir hin dabru. Nam karaa daba deemullee akkanuma. Isa durii malaa tiraafikii ta'eef ta'uu ani hin beeku miilaan karaa makiinaa gulan deeminaa jedhee nama kamiifii makiinaan deemu yoo nama karaa makiinaa gulu yaa'u dhagge makiinaa dhaabee namatti karaan makiinaaf hojjetan karaa gula miilaan hin deemina makiinaan kun isan dha kasan argitanu dhufa kasan hin arginetti dhufa ammallee nami karaa makiinaa gula deemu yoo makiinaan dhufe isan bira ga'ee hirrifatte makiinaan gara qabuu wallaalee walirra buutan hin miidhantan hin deemina miilaan karaa gula. Namuma karaa gula yaa'u nadhiin ijoollee taatullee dhaabatee taasa. Dhaabatee ittiin. Amma fakkeenyaaf naannoo agarmaaramii tana haga mooyyalee yoo ati hubattee jiraatte nama karaa makiinaa miilaan hin deemu waan shalaqaan gaafas barsiise. Aadaa tolfatee nama karaa makiinaa kutuu gulan deemu cinaa karaa makiinaa yaa'a. Yoo ammoo bulee horaa tan ol dabarte nami makiinaa oofee hin danda'u. Nami karaa makiinaa qabatee akka waan karaan isaa hojjetame akkana waan qormaata jabaa barbaachisaati wanni sun kun maaliif taate? Kun maaliif taate? Keessumattuu warri waan jireenya nami waliin jiraatu silaa qoratu waan akkasii qorachuu male. Akka waan aadaatti taate yoo bulee horaa ol dabarteeyyuu nami miilaa yaa'a karaa makiinaa bula karaa makiinaa guutee yaa'a makiinaan yeroo cufu rakkisa. Yoo loonii yoo gaala yoo farda fula horiin qeencaa jiru ijool babaaroo isan ka'eennu horiin kun ka'eennu maa armi ciisa akkam lafti finni qabdi diraandisi jira laf keessa silmiin jirti waan kan cuf dhaabee gaafata gosu waliin horii qeencaatiin bullu cuf warra ammoo diraalle cuf akkasum tokko tolchee naga ummataatiif fayyaa ummata barbaadee wanni dabargalatiin qabdu jedhanii egaa amma jedhan malee akka bulchiisaatiin itiyyuu inni akka nam cufatti itti abbaa akka gostan cufa gos waliin qabu namuuyyuu abbaa akka namuuyyuu haadha akkasiin nam cufir dhaabatee ta'u ka'uu. Nama loon guddoo kana yoo itti dhufee loonuma guddoo kan karaa makiinaa hujuma fiitiif karuma makiinaa gulafa makiinaa oofee deemu yoo loon guddoo likkiin qabne dhufe ka eenyu jedhee gaafata. Ka ebeluu jedhanii itti himan ebeluun sun na bira dhufuu jedhee ka'ee dabra. Kana keessaa hin qaabadhaa godaanaa uddoo jedhanii nama loon guddoo akka malee qabu dureessi gujii tokko jira dureessi guddoo akka malee loon qaba. Loon isaa atoo deemuutti dhufe karaa makiinaa irratti loon guddoo loon likkii malee guddoo. Dhaabbatee laaluma laalee laaluma laalee tissituu loonii gayyaame koottaa loon kun ka eenyu ka godaanaatu godaanaan ka eenyu ka uddoo ta'eyyee. Akka barii akka galtaniin itti hima barii boruu yaaballoo aana bir dhufu shalaqaa yaatan issi yaame jedhaanii jedhee ka'ee itti dhaabate. Namichi kaan hin dhufe yoo inni nama yaamellee hin rifatan akka dhibii nami kun hidhaan sana yaame maalii hin rifatan hin dhufan hin dhufe nami kun itti. Nagaa fuudhee teessisee loon kelaa argee loon kelikkii malee guddoo maaliif keessaan gurgurre sangaama gurgurtee baankitti hin deebiin. Loon kun gomaas hin bahan akkanatti yoo oolaan dhufee bonni itti dheerate horiin kun sirraa hobba. Woo baankii hin qabdu maalii hin qabdu horii hagam baankii qabdu waan nama kana guddisee wanni tolche. Argitee sababa saniin horii fi gurguree nama kun baankii deeffate irraa dandamate. Haa oolaan dhuftellee irraa dandamate. Gara Booranaallee akkasuma tolchaa jedhan. Dureeyyii Booranaa tan amma dureeyyii loonii tani cufa yaamee gaffidee horii baankii galchisiisaa jedhan. Riiliitu waan jiraati. Kun amma fakkeenyaaf waan karaa bulchiinsaatitti isa laallataati miti. Aantummaa gosoomaa qabaatisaaf tana tolchi. Yoo aantummaa tana Booran callaa qabaate Booran callaa man tolchi. Abbaa itti dhufee iyyuu cuuf abbaa horiin isaa guddaatu cuuf akka inni horii fi dandamachiisee baankii galfatu hin tolche namni kun hin tolche. Waan gurguddoo akkanaa hojjeta. Shalaqa jaataniin gaaf gadaa isa gochitii ollaa waliin qubattu akka nagaa waliin jiraattuuf waan guddoo muummee hin qabne hojjeta ba'e. Lafa ta'een gaaf bulchiis gadaa isaa ebelu gosi sun ebelu gosi sun ebelu gosi sun wanni jedhan hin jirtu warri meegga warri yaaballo warri dubuluq warri lafsuniiti malee gosi sun wanni jedhan iyyuu hin jirtu tokko tolchee nam cufu jaare nam cufa akka inni wal qixxee baratu nam cufa akka inni wal jaalatu nu tolchee akkasitti walti nu qabee nu bulchaa ture. Inni awraajjaa astadaadaarii yookaan bulchaa awraajjaa Areerooti. Awraajjaa Areeroo kana keessa goseetti qubata. Booraniin qubataa, Gujiin qubataa, Gabartiin qubattii, Garriin qubattii, Burjiin qubattii, Konsooniin qubattii, goseetti qubata. Katamaan ammoo gosuma adda addaa qaban. Warra kana haga ana fi beekutti amma konsoorran maalti ta'ee waan beeku hin qabu. Burjiirran maalti ta'ee waan beeku hin qabu. Wanti an beeku waanuma naannoo Gujiif Booranaa kana. Maaliifi hangaafas nama hujii dhibii qabuu miti barataa. Hagi an beekullee haguma diqqaa kana. Haga diqqaa kana namni kun guddoo nama walitti akka ani fi argetti beekulleetti. Fakkeenyaaf gaadaan walii jecha jira zaman sani gosa gosaan. Yeroo tokkoon qaabadhaa nami Booranaa gaadaan nama Gujii ijjeesse gara amma carii kanatti. Gara carii harburoo kan na fakkaatti wanni suni sin haa taatu garuu carii kana waradaa dhedheertuu keessa haa taatu hin beeku sin nama ijjeesse nama Gujii ijjeesse. Nama kaanii hin qabanii gad fidan. Katamaan geessinaa jedheetiin dhufeetiin. Hin geessinaa katamaa namni kun yoo katamaa seenee firdi beetii seeneen baa kun nagaa biyyaa walitti hin fiddu warri nami irraa du'e koottaa jedhe. Ijjeessaa jedhe ammasumatti. Hin ijjeessan. Eegii san gaadii wal ijjeechan waliin gaadaan wal ijjeessan nagaa hin cimte. Kaan ammallee gabarti tuni gaafas baqattee kaatee warra gaafa ammaa shiftaan Somaalee lafa seenee nami qawwee fudhatee Gujii haa ta'u, Booran haa ta'u, Gabra haa ta'u, Gabri haa ta'u qawwee fudhate kana guddatee warri gariin asuun deebine achi gakka'e. Gabarti keessumaa achi kaate gara amma beektaa fuul Somaalee kana. Gara fuula Somaalee kana amma aanaa Mooyyalee kana keessa gaffagaatteetiin akkana qubatte. Gabra tana lafa deebisee jaare amma latti naga taatee si wanti Somaalee kaan nami shirtelleen ka maal jedhelleen ka qawwee fudhatee alabba illeen harka kennatee maal jennaani warra gabraa kaan lafa deebise. Warra gabraa lafa deebisee Mooyyal irratti shawaa barree jedhanii shawaa barree tana ganda tolchee garratti jaare. Meeggalletti akkasuma ganda itti jaare. Qabalee jedhanii gaafas qabalee itti jaare. Areerollee ganda silalaa dhufee ganda inni itti jaaree cufan qaabadha. Ganda lama ka areeroo silalaa fi maali ganda lamatti jaare areeroo keessatti. Yaabal'oo waradaa Yaabal'oo keessa ganda lamatti jaare. Haroo Bakkeetii fi Bulee Qal'oo ganda lamatti jaare. In qubsiise warra gabraa kana. In qubatte. Maal gabarti gaafas wanni siin himattu nu maddaamarra dhannee maal dhannee akkas taane kootta maddaamarra irra dhalattanii keessanii kunoo gandi kun keessanii qubadha itti ijaarama qabalee teessanii. Qabalee siitti itti ijaaramte liqee mimbirii siitti filattee akkasiin keessa teetti beeka. Gaafa gabarti godaantee dhufuu jirtu kana waradaa Meeggaa keessatti ijoollee gabraa fixe Booran ammallee gaadaan. Meegga katama fichisiise Boorana kaan fideetiin fichisiise shalaqaan nama fixe kaan fidaa jedhee boora katama Waacillee badaa Meeggaa keessa fichisiise. Hin dhumatte wanni dubbiin gaadaan wal fixattaan hin hafte. Akkanaafuu namni kun nama gosaa gositti atoo hin ta'in gosa bal'iseetiin hunda si'il takka allaalu jedhee akkasin laala. Namni kun yoo silaa gositti akkasii qabaate Meeggarratti Boorana gaafas gaadaan nama fide ka ficcisiise gosa isaati yoo silaa gosa gositti qabaate maal akka maaliif akkas tolche seerri haa baasu jedhee yaalaan ba'u. Kacaritti jeesisiisee gosa isaati. Yoo silaa nama gosaa gositti ilaalu taate gaafas seerri haa baasu jedhee yaalaan ba'u. Kanaafuu namni kun nama waan gosaa gositti ilaaluu miti. Nama bal'isee gosa cufa ila takka'aan ilaalu. Yeroo san keessatti akkasitti hubadha. Horsiise bulaan roobaan jireessa. Jireenyi isaa marraaf bisaan irratti hundaa'a. Ilmoochoo qayeetii kaasee aga gaala looniitti gaafa bonaa bisaan humna namaatiin qotanii baasaniin fidama. Gaaf gannaa ammoo qabaa jalqabee aga doloollootti caccaffuu gannaa daakate jiraata. Jireenyi horsiise bulaa kan jijjiiruuf shalaqa Jaataniin aga uummata keessa deemee akka inni horii gurguree qarshii baankii keeyyatu. Akka inni qeenca horii diqqeessee horii firee qabu horsiifatu jalqabee waan guddoo gorsee barsiisaa ba'e. Aballi soodiyya. Dhabda koobodiyya. Bushaala. Jaatanii Boltija. Jaatanii Jaatawa. Areeti Gabaatawa. Areeti Gabaatawa. Areeri Barsootawa. Areeri Barsootawa. Areegi Barsootawa. Areegi Barsootawa. Warrisaa Waasootawa. Warratu Waasootawa. Akiini Karaamara. Akiini Karaamara. Irree Gadee Bala. Tan keessa piroojeektii guddaa piroojeektii soortuu jedhamte dhaabanii akka isin jireen horsiise bulaa jijjiirtuuf bar bulchiisisa sunitti waan guddoo hojjata ba'e. Akka ragaan fiidiyoo walgayii keessa deebii hojii piroojeektii tanaa laalan irratti bar sun waraabame ibsutti shalaqa jaataniin bu'aa piroojeektiin sun uummataa buufti gara fulaa sadiitti qoodee ibsa. Akka jechi shalaqa jaatanii hagaafasitti hojii gurguddoo piroojeektiin sun hojjatte keessa wanni hangafi waan marraaf bisaaniiti. Eegi piroojeektiin sun jalqabde gam kanaan jijjiirami guddaan naannoo sunitti akka mul'atu dubbate. ይህ የሶስተኛ ከብት ልማት ፕሮጀክት የደቡብ ከብት ልማት ንዑስ ፕሮጀክት ማለትም በሲዳሞ ክፍለ ሀገር Piroojeektiin misooma beelladaa sadaffaan piroojeektii misooma beelladaa kibbaa isa hangafa jedhamee fudhatamu kun kana jechuun immoo kutaa biyya naannoo Sidaamoo godina Areeroo fi Booranaa keessattuu godina Areeroo aanaalee Bulee Horaatii fi Burjii osoo hin tuqin aanaalee godina Areeroo shananii fi aanaalee Booranaa lamaan walumaa galatti lafa iskuweer kiiloomeetirii 85,000tti tilmaamamu haguugee argama. Piroojeektiin kun waan hedduu of keessaa akka qabu beekamaadha. Keessattuu sadarkaa tokkoffaa irratti wanti himamuu qabu inni hangafaa piroojeektiin kun hojjetu waan lama waan dheedumsa horiitii fi bishaaniiti. Adeemsa misoomaaf taasifamu keessatti piroojeektiin kun godina lamaan irratti damee misooma dheedichaatii fi bishaaniitiin wanti hojjetamaatti jiru dhugumatti waan guddaa nama gammachiisudha. Sababni isaa akkuma beekamu Booranaa fi Areeroo naannoo goginsaan beekamanitti waan argamaniif osoo piroojeektiin kun bara 1969 hin eegalin duratti rakkoon bishaan dhugaatii namaa fi saawwanii naannoo kana lamaan ture akkana jedhanii waan dubbatanii miti. ነገር ግን ከ1969 ዓመተ ምህረት ወዲህ ፕሮጀክቱ በግጦሽና በውሃ ልማት ዘርፍ 80 ኩሬዎችን በአሬሮ አውራጃ በአምስቱም ቆላማ ወረዳዎች የተሰሩት Haa ta'u immoo erga piroojeektiin kun bara 1969 dhaabbatee as gama dheedumsaatii fi bishaaniitiin aanaalee Areeroo shanan gammoojjii keessatti argaman keessatti koreen gara 80 dhaabbatee rakkoo margaa fi bishaanii kana duraan turte kana furuu eenyuyyuu ni beeka. Akkuma beekamu haalli duraan naannoo kana keessatti horii ittiin horsiisaa turan amala duubatti hafaa fi jireenya namummaa moo'achuuf jedhanii mala aadaan eela qotanii itti gargaaramaa turani. Jiraattonni kanuma waraabbatanii haa jiraatan malee keessattuu yeroo bonaa cufa lakkoofsi nama du'u akka malee guddaadha. Kanaaf koreen kun keessattuu gama misooma dheedumsa horiitii fi bishaaniitiin wanti isaan naannoo jiranitti hojjechaatti jiran jireenya uummata kanaa jijjiiruuf gumaacha guddaa qaba jedheen itti amana. Haal jireen horsiise bulaa waan ammeessaa bakeessa inni tokko waan dhibee horiitiif daandiiti. Gaaf duri hakimiin hin jirre uummati malum aadaatiin horii wallaanata ba'e. Tun immoo dhibee hedduu fayyisuu waan hin dandeenyeef horiin akka hamaa dhumata ture. Wanni dhibiin immoo waan daandiiti. Daandoon namasaa yoo daandiin jiraatti marra bisaanillee birga'uu danda'a. Yoo daandiin hin jirre namasa illeen karaa hin kutu. Piroojeektiin tun gam kanaan barsu waan hedduu akka jijjiirti dubbate shalaqa jaataniin. ሌላው በዚህ ክልል የሚደነቀውና ቀድሞ የነበረውን ሁኔታ መልክ እየለወጠ ያለው የፕሮጀክቱ የእንቅስቃሴ ዘርፍ የእንስሳት ጤና ጥበቃ ዘርፍ ነው። Adeemsa sochii piroojeektii kana keessatti wanti biroo kan naannoo kanatti nama ajaa'ibsiisuu fi haala naannoo kanaa kan duraan ture haala isaa jijjiiree waan fayyaa horiiti. Akkuma haalli naannoo kanaa duraan ture ibsutti dhibeen horii kan akka abbaa sangaa, abbaa goorbaatiif dhibee sombaa jedhaman dhibee hamaa fi yeroo ammaa piroojeektii kana jalatti gama gargaarsa fayyaa horiitiin to'annaa jala oolee jira. Gama kanaan dhibeen kanneen akka dhibee sombaa hir'ataa waan dhufeef baay'inni horii waggaarraa gara waggaatti dabalaa jira. ሌላው የፕሮጀክቱ የእንቅስቃሴ ዘርፍ በመንገድ ስራ በኩል የሚያደርገው እንቅስቃሴ ነው። Wanti biraa kan adeemsa sochii piroojeektii kana keessatti hojjetamaatti jiru sochii gama ijaarsa daandiiti. Kana jechuun godina kana keessatti yoo koreen piroojeektii kanaa karaa qotanii koree tokko koree biraatiin walitti fidu. Eela duraan jiru eela biraatiin karaa walitti baasu. Maashinaa fi humna namaa dabalatee adeemsa sochii piroojeektii kana jalatti eela jiruuf koree jiran hunda akka walitti fiduu danda'an karaan baafamee jira. Ijaarsi daandii kun koreef koree eelaa fi eelaa qofa daandii baasanii walitti fiduu osoo hin ta'in godina lamaan moggaa jiru kana keessatti sochii misoomaa babal'isuu, nageenya naannoo to'achuu, hojii bulchiinsaa adeemsisuuf dhugumaan biiroo keessaa baanee uummata keessa seennee uummata barsiisuu, hojii misoomaatti uummata jajjabeessuuf dhugumatti hojii guddaatu hojjetame. Jireen horsiisee bulaa kan jijjiiruuf wanni dhibiin piroojeektiin tun hojjattu waan raanchi ijaaranii horii keessa gabbisaniiti. Horii gabbisan kan deebisanii gurguran. Harki guddaan horii gurguran kan irraa argamu immoo galii uummata ta'a. ሌላው ሊጠቀስ የሚገባው የህብረት ከብት ማወፈሪያ ፕሮግራም በዚህ ክልል በተለይ በአሬሮ አውራጃ ያቤሎና ተልተሌ መካከል የሚገኘው Wanti biraa kan tuqamuu malee waan qabeenya horii kan sagantaa loon furdisaniiti. Keessattuu godina Areeroo aanaa yaa'a bal'oo fi taltallee jidduutti kan argamtu raanchiin sariitee lafa iskuweer kiiloomeetirii 14,000 gadi kan hin ta'in dirree fi yaa'a bal'oo jidduutti kan argamtu raanchiin dambala waachuu iskuweer kiiloomeetirii 10,000 gadi kan hin ta'in godina Booranaa Nageellee irraa kiiloomeetira 70 gara kibbaatti kan argamtu naannoo kibbaa kan daangessitu bal'ina iskuweer kiiloomeetirii 25,000 gadi kan hin taane raanchiin walleensofaadha. እነዚህ ሶስቱ ራንቾች ከህብረተሰቡ ወይፈኖችን በመግዛት ወይፈኖችን በመግዛት በእነዚህ ራንቾች ወይፈኖቹን ለአንድ ዓመት Raanchii sadeen kanatti uummanni horii gabbisan bitatee itti galfata. Raanchiin immoo ganna tokkoof eegumsa, qoricha, margaa fi bishaan kennanii fi gabbisu. Achiin booda horii kana gurguranii 70% warra horiitiif kennani. 30% kan koreen ganda garaagaraa keessa jiranii fi bulchitoonni aanaa walitti qabanillee hojii misoomaatiif oola. Fakkeenyaaf yoo namoonni hedduun aanaa tokko irraa kan horii gabbifatan ta'e galiin 30% kan galu aanaa sana keessatti manneen barnootaa, mana yaalaa fi bakka waa itti gurguratan uummataaf ittiin ijaaruuf tajaajila. Gama kanaan hojii gabbisa horii kana irraa namoonni mala ammayyaatti gargaaramanii jijjiirama guddaatu mul'achaatti jira. Aab goollisa roobaa har'a nam lubbuun jiruu miti. Fula ciisu biyyeen sabladhinnaa fi barsun nam jaba reeraaf dheed keessa jirutti dhageettii guddoo qabu. Bu'aa piroojeektiin sun fiddi gaafas gaafatanii jennaan yoo deebisu. Karaan nu raanchii tana hedduun ittiin dhaabbanneen duraan tikimii gabaree jedhanii gabaree waa barsiifte jedhanii korteenne kor kennaanii gabaree cufaa wal gaafannee raanchii tana laftaan kenni. Akkasiin kennine deebinee gabaree cufa yaamnee fuula gabaree maddedduu keessa taltalli illee yaaballollee nam maddedduu kan cufa yaamnee koomitee dhaabbannan mallee. Koomitee dhaabbanne suniin duubatti koomiteen taan amma deebitee loon bitan jammaranii loon kaallaa bitanii nam tisullee itti tolchine nam sunillee itti galchine namni sun loon kanallee tisuu danda'a. Taan ammaan tana eegii suniin akkan dhaabattaniit hin jettan raanchii sun eegii siin dhaabatteen duuba xiqimii san keessa yookaan argattan maal? Xiqimii sun wanni nu arganne loon sun gurgurre gatii isaanii loon duraan gatii hin qabne naggaadee caalchisanii gatii dansaan nurra bitanii ganda barri itti gurguran kaanillee ammoo fudhanne deebinee ammallee immoo isaan qabbatanii gatii guddoo baasan jennaan gurguranii hundi kanaa deebanii tirfi isaaniillee nuu kennanii tirfi sunillee warada areeroo taanaan warada yaaballoo taanaan kataltallii taanaan kameegga taanaan tirfi guddoo keessa arganne xiqimii guddoo irraa arganne tirfiillee 100,000 wayii laa irraa arganne. Adoo shalaqa jaataniin biyyaaf biyyee waa hojjata karaa maruu mootummaan dargii gargalee irra baqate. Innilleen keenyaa dura gore. Waraanni TPLF gaadum gaadee namallee itti bitate keenya hoteelii Nigiraa ta Naayiroobii jirtu keessa galaafate. Abbaa biyyaa, abbaa reeraa, abbaa dheedaa tokkichi gumii naannessu hakumaan hin jijjiirre. Ilmi haatoo harruu jabaaf jannii nyaaphaan dhoowwan. Adoolessa 2 bar 1992 rasaas nyaaphaatiin dha'anii hospitaala gaafas harki nyaaphaatti lubbuun isa baate. Tanumaaf hardhallee warri garaan gubate yoo jeemuu dhawatu. Aloon aloo gaafatte qottoon ol gaafatta aloon ka jabaan jirree jabaa jire gaafatta abboo sareeleen aloon guunnee jaatanii galaafatta jedha. Ijjechaan shalaqa jaatanii tun waan akka mudaa galee miti. Om yeroo dheeraaf itti kurfaa ba'an nama hedduutu harka keessa qaba. Finfinnee hawaasaaf Naayiroobiyaas falaaf mal hedduu itti baasan. Shalaqa jaataniin eegi dargiin dheette ji'a 10 lafum Boorana baddaaf gammoojji keessa taa'ee biyyi gorsa ba'e. Gaafas illee ijoollee barsiifadha. Man dira jaarradha. Beesse baankii keeyyadhaan takkuma afaan hin buune. Gaadii nyaaphaa itti ammaannaan eegee gam keenyaa qaxxaamure. Haa ta'u malee hordofii diinaa jala hin deebine. Nami qawwee sadi gaadum gaadee adoolessa 2 bar 1992 galgal waarii biyyi Keeniyaa diri Naayiroobii hotel Negraa ta gara ilgalchuutti argamte keessatti isa naannoo gan 51 keessoo lubbuu isaa galaafatan. Isi mangistiin dargii jigeetiin warri amman bulchu kun dhufee jennaan inni harkaa warri hin kennanne akka warri durii aangoo bulchaa harkaa qabu kaan eegaa ka'ee baqatee biyyaan baane agjii 10 kan Booranu keessa taa'e. Waan inni barbaadu waan isaa malchuuf Boorana kennanii inni isumaa namallee ergee wayi anumaa kanallee namni isaanii guddaan tokko anumaa kanallee namni kun waan biyyi qarqaarallee wanni balleessaa qalleen hin jirtu. Harki kennatee hanagaan taa'u jedhe. Inni ammoo yaada kan hin qabu achum taa'etti eegee inni harka kennachuu didee jennaan warrummaan kun Booran baadiyyaa kan guddoo rakkisuu qabe. Rakkisuu qabee jennaan ana jedhanii biyya rakkisanii jedhaan dhaqee Keniyaatti harka kennate. Eegee harka Keniyaatti harka kennate hagumjii 2-3 kana miilla batee jennaan achitti eegaa Fuula inni taa'utti egaa Booranaan gaadatanii abboona marmatti ergan ijjeessan. Dushalaqa jaatanii tagaafasi sun sabaayimaaleen addunyaa hedduu gabaase. Akka dhaabbati televiziyoon keenyaa ka The Standard Kenyan Daily Newspaper jedhan gaaf adoolessa 3 bar 1992 gabaasetti adoolessa 2 nami 4 fuula shalaqa jaataniin jiru hotel Ingiraa Hadir Naayiroobii keessa jirutti dhufanii rasaasaan dhawanii ijjeessanii jedha. Akka gabaasunitti nami abran is ijjeessuun keessaa tokko qofatti achitti qabame kaan cufti baqate ba'e. Yoo warri firaafiixaa ariyaaf warri dootii shalaqa jaatanii tun dhibdu waan kan buufata poolisii ka paarkii Naayiroobii jirutti himuuf walitti dhufanitti Standard Daily News gaafannaan akka jedhanitti shalaqa jaatanii wanni ijjeessaniif waan inni yaada siyaasaa ka mootummaan ce'umsaa Itoophiyaa irra goru qabuuf ijjeessanii jedhanii jedha. Lammiileen Itoophiyaa kum hedduu booraan Keenyaatiin walitti ba'anii mormi guddaa dhageessisaa oolanii jedha Daily News gabaasisa suniin keessatti. Dhaadannoo jarii qabatee baheen keessaa inni hangafi dhiigi jaatanii ali jigee lafatti hin hafu. Waanis godhan nulleen ambasaaddar Itoophiyaa ka keenya jiruuf hojjettoota imbaasii goonu malee hin lakkifnuu ka jedhuu jedha Daily News. Miidiyaan addunyaa beekamaan BBC'n eegi inni du'e guyyaa lammeessoo akka gabaasetti nam hoggana Oromoo duraan ture fuula inni daatee jirutti hotel dir Naayiroobii keessatti ijjeessanii jedhee gabaase. Gaafis ijjeessan sunitti abbaan alanga addaa beekamaan Useen Soraa akka warri is ijjeesse seeratti dhiyaatuuf mootummaa Keeniyaatiif laf hedduullee xaalaya galchee dubbiillee faan deemee seeraan falmeef. Abkaattoon isaa Useen Soraa xaalaya imbaasii Itoophiyaa kan Naayiroobii jirutti illee barreessee erge. Useen Soraa ijjeecha jaataniitiif nam 3 xaalaya sun irratti himate. Jari kun tokko achumatti qabame. 2 baqattee baate. Warri baqatee basuun tokko Iwunetu Tefarraa kaan ammoo nam Abrahaam jedhaniin jarkanatti hoteelii shalaqaan jirutti dhaqee ijjeessee jedhee himate. Abkaattoon sun akka abkaattoon isa sun jedhetti ijjeecha tan imbaasii Itoophiyaa ka keenya jirutti karoorse. Makiinaan jar ijjeessuun fuudhee baqateen kooddii imbaasii Itoophiyaa qaba. Warri achi baqate sun eegee fuudhanii Itoophiyaa galchanii jedhee abkaattoon isaa Useen Soraa gaafas himata ba'e. Useen Soraa abbaan abkaattoo shalaqa jaatanii ali beekamaan adoo inni dubbisuun faan deemuu eegee isayyuu bar 1996 summii nyaachisanii ijjeessan. Nam tokko fuula shalaqaa itti ijjeessan suni qabanillee mootummaan TPLF mana murtii Keeniyaa gumbeessee jennaan ragaan warri ilaan arge malee hin jiru jedhanii namichi gad dhiisan. Dhiigi shalaqa jaatanii gaafasiif achumaan hafe. Mataan dhaloota laf ga'e silaaftuu dootiin ooltu. Jabaan ammoo hin du'u, hin boqota. Isadduu malee akeekaaf ergaan isa hin dootu. Awwaali isaa akkuma maqaa isaa gama mul'achuu male. Hajabaan awwaalan, hajabaan isaa awwaal hin qabne, gumi guma hin qabne. Abbaan biyyaa daara hin dhabu, ilmaan isaa gumi bal'oo. Hadhallee wanni mata gannam qabachiisa, reeffisa gumiin keenyaa fuutee yaaballoo galchuu dadhabde. Barmootummaan kunillee shalaqaan akka jabaatti awwaal argachuu male jedhee qarshii kuma hedduu nam walitti guurrachiise gan 12 dur maqaa isaatiin man barumsaatiif hosteelii jaarre jedhanii baazaariillee qopheessanii horii hedduu walitti guuran. Soodduu shalaqaa keella yaaballootti jaarre jedhanii agi tokko yayyaban. Sooddulleen soodduu hin taane isuma hobbaasuu jirti fakkaatti. Horii gaafas walitti qaban kabaananillee agi guddaan dhadhaa ibiddi buta'e. Warrum galaafatetti ammallee awwaal dhoowwu moo wanni kun maaliif taate? Tawwalumaan eegan. Yaa jaatanii alii ati duutee baddus Hojiin kee hin du'u yoomuu si jaallanna. Eegi Jaatoon deeme Jaatoo idduutti dhalatee fi laf jira. Dhalooti Jaatanii dhaloota gunnaaf ganam qofa eegatanii miti. Dhalooti isaa Jaatanii Ali Generation kum hedduu gudeed dhiiraaf gadaames haadha keessa jira. Waan Jaatoon biyyaaf biyyee ba'e, waan inni dhaamate, waan inni jedhe dhalooti itti aanu dhagaa guddata. Jaatoon ganni 24tiin duratti harki nyaaphaa du'e. Sallees Jaloo, Boruu Dinnee, Abduu Naqataa, Jaarsoo Waaqootiif horommiin ilmaan Oromoo ta arbaan dhowwan kuma hedduutti dabalame fula dhugaa jira. Jaatoon ilmi Alii Tandhu, gurbaan Aatoo Kaarruu, ilmi Sabboof Goona, hardhallee akkum durii baddaaf gammoojjii Boorana keessa ijoollee barsiifadha, beesee baankii keeyyadha, mana dira jaarradha, fulum cufa nam qabaadha. Lafti teessan lafe teessan, lafeen fula isan hin dhabin, dab ifii dida, jecha baddaa gammoojjii Boorana gamanaaf gamasilleetti lallaba. Jaarsi kun waan dhaamataa waan takka jedhe gaafa amma dargiin bahuuf dhiyaate ka ganna tokkollee atoon turiin isiin baate waan dhaamataa waan tokko Booranaa Gujiin jedhe jaarsi kun. Abbaan gaafas keessa kora gaafasii keessa jiru ka qaabatu malaa namni sun cufa akkuma hin jiru kana jira ka lubbuun jiru numa jira qaabachuu danda'a waan dhaamataa waan takka jedhe maal jedhe. Yoo gogorriin barristellee jedhe dubbii tana abbaa hubatuulaa hime inni yoo gogorriin takka irra barristellee jedhe isan gulan barrisinaa jedhe yoo gogorriin takka har'a barristellee isan gulan barrisinaa. Beenni baandiraa walirraa barbaada beenni sulxaana qabatiisaa mootummaa walirraa barbaada waladha isan mootummaan dhibiin barbaaddan hin jiran mootummaan keessan marraa bisaan kana baandiraan keessanillee marraa bisaan kana marraa bisaan kana gaafa nagaa dhaddaan afaantu wal balleessitaniitiin if duraa balleessitanii gaafa immoo marraa bisaan kana afaantu wal balleessitanii ofirraa balleessitan isanuu marraa bisaan kanaan jirtanii hin baddanii hin badina. Atoos gogorriin takka barristellee wal qabadha. Karaa tokkocha laala. Karaa tokkocha deema. Waan takkaa yaada. Akka tokko waliin bulaa oola. Jedhee Booranaa Guji walitti qabsiisee biraa deema. Akkas qaabadha tun dhaamata isaa kan dhumaa eegisa waan inni namaan haasa'e illee uummata san walitti qabee haasa'een illee hin se'u haasa'een illee hin beeku immoo. In dabree jaarsa nyaaphumatti ijjeesee nyaaphi ijjeese nyaaphituma nyaaphi qaraa eenyu ijjeesee eenyu booji'aa hin jennu nyaaphi kama nama ijjeesu. Tagaafas shalaqa ajjeette Boorantichaa Gujichaa Oromtichi cufaanumu baate. Abbaa carraa ta'ee isarraa buutuu malee namni cufaanumu baate. Ammoo abbaa carraatii laa irra buute laa du'e laa dabre. Namni kun nama yeroo durii jiru san ofiif jiraatee moti amma dubbii dudduuba duddubuu duubfatti deddeebi'aa dhiifama naa tolchi. Nama ofiif jiraatee moti jiruu santi shalaqaa yaatanii nama ofiif jiraatee miti. Nama uummata kanaaf jiraate ofiif hin jiraanne. Yoo ofii jiraate waan ofii tolfata. Akka inni ofiin jiraatin ka beektanuun mana shalaqaa akkana jedhanii har'a qorqoorroo qoola 12 qabdu yookaan ka qoola 9 qabdu hin argitu. Mana yaatanii aliitti kana jedhanii kan ijaarrate ani fi hin beeku. Yoo jiraatellee anumattuu waan hubantooti jette achi hin gahin. Shalaqaa yaataniin fuudhee niitii qabaa niitii isaatti tana nami jedhan hin jiru. Shalaqaa yaataniin ilmeen isaa namni yoo niitii fuudhu bultii tolfata bultiin isaa Uummata bal'aan gaafas bulchisan bultiin isaa naminni bultoomaa herregate uummata bal'aa sani. Awwaan kana ifiin tolfadhu isatti midhaaguu hin dhabne, jaalachuu hin dhabne, maaliif hin tolfanne? Wanti inni argu ol guddina uummata kanaa hawwaa malee tafii hawwuutti hin jiru. Tanaaf tana dhabe namni kun. Namni kun nama akkasii ammoo uummataaf kenneetiin ifiif hin jiraanne kan uummataa jiraatu baay'een arganu dhaloota namaa dhaloota tokko keessatti yookaan generation tokko keessa baay'een argani. Duuba namni kun nama durii uummata kanaaf jiraate. Dabatti ijjeesse, dabi ijjeesse nyaapha. Nyaaphi ijjeesse gaafa durii nama ijjeesse illee haaloon hin bultii hin turtii malee haaloon garaa namuutu jiraachuu qabdi. Takkaffaa, nama kana dabatti ijjeesse, dabi ijjeesse nyaapha, nyaaphatti ijjeesse nyaapha kan haaloon isaa haa garaa san bultuu jedha uummata kaleenni bulcheef uummata Oromoo cufaan. Haaloo yaatanii aliitan akkanuma lafatti hin gatinaa jedha. Tuun tana wanti biyyaa dhaamu. Tuun ammallee nami kun dhuguma maal yaadaa yoo jette, yaadi isaa kam reefu dubbanne, tokkummaa uummata kanaa yaada, badhaadhinnaa misooma uummata kanaa yaada. Tasaasa yoo silaafuu akkasillee tolchuu dadhabne haga dandeenyittaa wal qabannu jedha, uummata kanaaf wal qabadhaa jedha. Namni kun durii takkummaa uummataa yaada. Nuutuu dhalootaanuu Booranaa, Gujii, Gabartii namuma tokko. Kanama tokko qilleensi dharaafa keessa bahee, qilleensi wallaalchaafa keessa bahee, namni kun gama gama walaalaa bahaafaa turuu danda'a. Wanni kun waan hin jirre, yoo siin jiraatte shalaqattuu gaaf durii jiru qabatee dhufaani yoo siin jiraatte. Isittuu hin jirre namni kun takkummaa qabatee deeme. Takkummaan tun ammoo tama dhalootaa, tama durii durii kalee waliin dhalanneeni. Waan kana keessumattuu nami ka'imaa seenaa dharaa kan nama qabsiisan hin qabatinaa, seenaan dhugaa haga amma an hime kana. Hagi amma an hime kuni isaa diqqaa, gudduma gadafee jira. Yoo gadafullee karaa nagaatiif inni miti, karaa positive isaniin jechuu jira. Tanaafuu tokkummaa cimsaa. Tokkummaa cimsitan yaada jaarsa kanaa fuula hangayisaaf wanti guddoon tokkummaa cimsiisa. Tokkummaa saniin dugda duuba badhaadhinuma jira. Tokkummaa saniin dugda duuba jabaatisuma jira. Namni yoo jabaate wamdansa dur fuula isaa dur jira. Wanni Shalaqa Jaataniin lubbuu dhabeef, wanni barnoota taak yuunivarsiitii faan, wanni marra bisaanii taak piroojeektii bisaan billiqqoo jalqabanii achumaan hafti faan, wanni lafaa taak la'e goofaa irreen biyyaa kennan faan, wanni jireen horsiise bulaa jijjiira gabayaan horii warshaa gogaatiif foonii faan godin kana keessa meeti moo hin malleefiyyuu dhugaan hin qallatti malee hin cittu. Shalaqa Jaataniin alloo daara dhalte ta'uu hin malle. Haaloon jaatoon bultu malee hin turtu. Dubbii warri dhiiraa cinaachaan dhalchiisan. Haaloon haaloo gaafat, qottoon ol gaafat. Haaloon Jaatanii Alii sabbo goon qofaa miti, Oromoo bal'oo gaafatti. Shalaqa Jaatanii Alii fula inni ciisutti biyyeen sabladhinnaaf. Shalaqa Jaatanii Alii fula inni ciisutti biyyeen sabladhinnaaf. Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafa kataati, talbaa facaafa kataati. Tokko du'ee tokkon taa'u, wal gaggalaafa kataati, wal gaggalaafa kataati. Deemulee agarba ciisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Deemulee agarba ciisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Maasaan gamaa lafan baatu, maasaan gamaa lafan baatu, talbaa facaafa kataati, talbaa facaafa kataati. Tokko nyaatee tokkon taa'u, wal gaggalaafa kataati, wal gaggalaafa kataati. Deemulee agarba ciisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Deemulee agarba ciisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Kana gadi xaafi calleessa, ilma namaa qeerroo jabeessa, oduu sobaa maaliif odeessa, saba qulqulluumaa xureessa. Deemulee agarba ciisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Deemulee agarba ciisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Kana gadi xaafi calleessa, ilma namaa qeerroo jabeessa, oduu dhara maaliif odeessa, saba qulqulluumaa xureessa. Deemulee agarba ciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Deemulee agarba ciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Egaa daawwattootteen, dookumentariin gabaabaan seenaa jireen Shalaqa Jaatanii irra qopheessa kanuma. Ag waan dhibiin walitti deebinutti gama kiyyaan nagaa dansaa keessanaaf jiraadha. Oraa bulaa deebana. Booda deebi'ee isa diinni hin bitu tokkichi ilma ormaa takka yoo muratu qawwee fannifatee garatti hirkatee dinnansaa eeggataa garaasaa hidhatee. Diina isaa qaqqalee dhiigaan jeeqifate foddaa bilisummaa kunootti dhihaate tokkichi ilma ormaa kunoo tattaafate.